Ashamar kafune da watota Kenya kun kopi adda Kenya haran kesumota lama kabane ya negira kesumota Kenya walin turti nui tasif nu kesuma kibakana nano godina kelan walaga ana dalle wabarafi dalle sadi keseti lubun namota waregame kanjedu jiraton ni nano sanara dubbisne himati jiru lubun namota baye waregamufi kabenyan barbadauf sababni maali sajirurattis waan tokko lama jiraattota naannoo sanaa qorannee jirra gochaa raawwateef lubbuu wareegameef qophii addaadhaan akka oromiyaa miidiyaa neetworkitti kan hedduu gaddinu ta'uu ibsuudhaan mee jiraattonni naannoo sanaa maal jedhanii isa isaan jedhan erga dhageenyeen booda manguddoonni istiidiyoo keenyatti qabannee as oromiyaa xiqqoo kan jedhamtu miniyaapoolis seenpool kan jiraatanii fi dhalattoota naannoo qeellam wallaggaa ta'anii fi naannoo ma'aanaa rakkoon kun itti mudate ta'an waliinis turtii taasisna isaanis gorsa manguddummaa fi dhalattoota naannoo sanaa ta'uudhaan waan isaan dubbatanis walumaan dhageenya kanaaf turtii yeroo gabaabduu waliin taasisne gorsa kanaan immoo namoonni qaamonni bulchinsaa sadarkaa aanaadhaa hanga oromiyaas ta'e federaalaatti rakkoo saba keenyaa fi gaaga'umsa lubbuu naannoo sanatti mudachaa jiruuf fala akka taatan isiniin jenna qophii addaa kana keessummeessuun kan si waliin turu an itichaa guddataati gama teknikaan immoo fuwaad siraajis nu waliin jira mee waan jiraattonni godina qeellan wallaggaa mudannoo iddoo sanaarratti jedhan waliin dhageenye isa boodammoo keessummoota keenya waliin turtii taasisna nu hordofaa. Godina kelle wallaggaati aanaa dhalli wabaraa gandaa kaarra jeenoo jedhamu. Rakkoon akka dhalli wabaraa irratti jiruudha odeeffannoon nu ga'ee rakkina akkami wanti achi keessatti gaggeeffamaa jiru maalidha. Sagana irratti kallattiidhaan abalu yoo jedhamu baatillee qaama nageenyaatti rakkoon kun beeksifameera yeroo hedduurra deddeebi'ame kaamni nageenyaa lafa namni dhibettis. Yaatee dhufee nama du'ee duwwaa lafaa kaasisee gara waajjira fayyaatti geeffamee sakattaa'amee dhufa gara manaatti deebi'amee ergasii akka uumame kana qaama nageenyaa gidduu galchanii uummati kun akka inni garmalee wal hin ajjeefne akka inni garmalee wal hin miine gochaa hin jiran ammaatti gadda gaafa jimaataa galgala dubartii tokko abarruu dabalee sadii jedhamti dhufanii abbaa manaa biraa wal gabatti waamanii ijoollee durbaa lamaa fi dhiiraa. Lama qabdi ijoollee dhiiraa gara mana barumsaa dambidoollootti ijoollee jii baratu warri torbaa namni lama immoo mana jiru ijoollee kana biraa kaasanii riba keessaa gadi yaasanii abbaa manaa jilbeenfachiisanii ijoollee warra torbaa sana jilbeenfachiisanii haadha warraa namicha kanaa utuunni jilbeenfatee jiru oobdii isaa keessatti dullaadhaan lafatti reebanii qaama saalaasee keessatti muka kaa'anii achi ol. Gocha akkanaa kana kan raawwatu qaama kan. Namoota ergamaa Oromummaan qabne ergama diinaa fudhatanii Oromoof Oromoon akka waliin galle akka tokkummaa isaan jabeeffanne akka inni waliin ta'ee biyya kana hin ijaarre akka inni biyya kana hin guddifne siyaasa isaallee gara tokkummaatti akka inni hin deemne namoota fudhaniidha namoonni kana raawwachaa jiran. Namni lubbuun darbee jira miidhaa kanaan. Miidhaa kanaan namoota hedduudha amma akka ilaalle baabaraatti reefu dubartiin tokko eeggadda kan abarruu dabalee sadii kan jedhamtu kun eeggadda gaafa. Jimaata halkan naannoo saatii saddeetiin dhufanii gadi waamanii kan isaan reebanii achirraa qabdee gaafa sanbarraa naannoo saatii torbaatti reebichuma sanarraa kan ka'e lubbuun ishee darbeera. Gaafa sanbarraa galgala immoo nagaatti bulamee sanbata guddaa galgala immoo saggodaamii kan ta'u obbo ilmi isaanii Luuccoo jedhama mataa jaarsaallee yeroodhaaf irraan badheera mana isaanii Luuccoo kan jedhamu mana isaanii reebanii eega galgalatumaa bulanii immoo sagaala kaasetti argamu dhukkubsatanii baay'ee miidhaa guddaa irra ga'e jechuudha. Namoonni akka kana raawwatan seeratti dhiyaatanii jiru. Ajjeesanii warra raawwatanii guyyaa awwaalchaa awwaalcha irratti dhufanii akka nama awwaaluu itti uummatni gidduu deemu turanii heeruu majaarrisu nuu kennan kan ka'e uummati kun utuu yaa'ami nageenyaa tokko jiraatin uummati kun nuumti jechuudha ofii keenya itti dhiyaannee gara kanatu ajjeesanii ofuma keenyaa qabnee milishaa tokko utuu hin barbaadin uummatumti kun ofuma isaati namoonni namummaan itti dhagahamu qabanii dhuganii. Qaama nageenyaatiif kaleessa kennanii namoota akka raawwatan sana keessaa nama lama qofaadha amma ammaatti kan to'annoo jala galan adda durummaadhaan dhimma kana raawwachaa ture namoota kana lama qabne to'annaa poolisii aanaa daallu abaraa gandaa magaalaa taasisee fi yoo magaalaa poolisii taasisee asitti to'annaa jala galanii jiru. Namoonni kun akka kana raawwachuu ragaan qabatamaa wajjin qabdan jira. Heeyyee jiru namoonni akka kun irratti raawwatame kan lubbuudhaan hafan isaanii amma kunoo ragaa irratti fuudhanii jiru. Jarroonni kun immoo namoonni kun akka isaan hin yaalamne mana yaalaa deeman illee akka isaan hin yaalamne yoo mana yaalaa deemtee argamte si ajjeefna jedhaniitu kan isaanii nagochaa jiranii.
Ana dalle wabaraya kofa utuntane, ana dalle sadi kesati, ana sadi kanka kesati, baiye babandate, ummati hunduntu, mana mana zarra bukari nikan kara magala, kage tinikan magala, haro sabuti nikan kara magala, sanka tinikan kara damfullu, nikan iddo adadati diya baiya fate, dikan nikan I bakate nikan jiran baka, ummati diya kesen juru bukaya, dikan minya kabiye hunduari ishe, horisa, jalla kesati kesati, dikan ina bakate jiru. Ollaa taani. Tole me erga ollaa taatanii namoota miidhaan irra ga'e, miidhaa akkamtu irra ga'e, eenyu qaama kami kan miidhaa kana dhaqqabsiise maal quba qabdu? Qaamni miidhaa qaqqeesse namoota hin beekamne baay'een isaanii namoota hin beekamne calluma jedhanii galgala tiimii uummatanii deemu jechuudha. Galgala yeroo hundumaa immoo galgala deemaniitu namoota irraa miidhaa geessisu jechuudha. Warri amma du'aa jiran kun baadiyyaa irra kan isaan jiraatan. Nama lubbuun darbee jira? Namni naannoo aanaa Alamtabarii aanaa haroo sabbuu ta'ee daallee sadii ta'ee aanaa keenya kana aanaa daallee waa biraa ta'ee naannoo namoota 12 namni lubbuudhaan darbee jiru. Yoom irraa jalqabee? Torban sadan tokko guutee amma warreen gara torbee sadiin tokko irra jira. Haga ammaatti jechaan kun hin dhaabbanne jechuudha? Waan tokko waan isaas gabaa'ee hin jiru. Namoonni dhuunfaa kun wal dhabdee dhuunfaati moo akkanumaan cal jedhanii hawaasa nagaa hokkara irratti dhaqqabsiisaa jiru? Homaa waan tokkollee wal dhabdee dhuunfaan qaban iddoon isaan irraa ka'anii dhufan iddoo biraatti dhufanii tiisa'u warri naannoodhaatti agarsiisan jiru. Mana abaluuti jedhanii dhaqaniitti agarsiisu isa booddee dhugaadhaatti baaloo dhalanii gargaaran ajjeesan jiru. Qaamonni nageenya eegan kan mootummaadhaa yookaan aanichaa maaliif agammaatti hawaasa kana miidhamu kana bira dhaabbatanii tarkaanfii barbaachisu yookaan namoota badii kana raawwatan maaf seera dhiyeessuu dhaban? Tokko hawaasumti sun mataan isaa warri miidhame sun seeratti akka isaaniin nama dhiyeeffannee fi galgala ammas deebi'anii gaadhu qaamni sun jechuudha. Isarraa kaasee qaamni mootummaas dhaqee himachuu hin barbaadu jechuudha. Hawaasni sun dhaqee himachuu hin barbaadu rakkoo akka kanaatu jira jechuudha. Akkamitti jiraachuun danda'a maree haala kanaan hawaasichi miidhamaa erga kan jiru ta'eeti? Baay'ee yaaddoo keessa jira. Uummati keessumaa uummati baadiyyaa aanaa daallewaa bara baay'ee yaaddoo guddaa keessa jira jechuudha. Halkarra feebunaan jiru jechuudha. Gadi baasanii jiru deeffachiisaniiti kan isaanii abbaa manaa faadha manaa adda adda baasanii haadha manaa kophaa garamuu abbaa manaa kophaatti jiru deeffachiisu qaama saalaa isaanii gubu mataa gubu abiddaan jechuudha. Dhimmi kun rakkoo taanaan barattoonni yuunivarsiitii as galanii kas gaddeessanii fi biyyaa bilbilanii nu yaamanii gaafa gallu dhimmichi dhimma jajjabaadha. Sagantaa ayyaana warra jaanotaatti naannoon keenya kiristaanaa kanatti baay'ata waan ta'eef sagantaa ayyaaneffachuudhaaf yuunivarsiitii akkasitti qophoofne jiru biyyaa ayyaanaa sana nu yaamanii rakkoo guddaan akka jiru bilbilanii nutti himan. Kana booda sagantaa biyyaa ayyaanaa sana sirnaachuu hin dandeenye naannoon keenya haala yaaddisaa keessa waan ture sagantaa ayyaana sana wal ijaarree jira. Gara biyyaatti waggaa dhufnu haalli nuti naannoo magaalaa taatee fi Alamtafarii gidduudha bakki nu jiraannu haroo sabbuu gidduudha ganda kaarra geenoo bakka jedhamtutti bu'ee waggaan itti ga'u uummanni baay'ee rifatee rakkoo guddaa keessa jira. Ati ji'an kan saatii kan hin deemu kan laajirillaa jiru. Kana booddee ka'umsi sababa kanaa maali jedhee kan gaafadhe ka'umsi sababa kanaa tokko naannoo aanaa daallee sadii keessatti bakka ganda komboo jedhamu keessatti guddina argachaa hin jirru himaan keenya barattee bakka biraan geessu. Lammaffaa immoo warshakkina jedhameeti. Ka'an kanarraa ka'uudhaan gatuma deemu ayyaana sanaan dura ga'a naannoo komboo jedhamu sanatti manni sadii du'ee manni 12 guyyaa tokko irra gubate achumaan gandoota biraattis darbuu jalqabe. Gandoota akka cirrachaa gandoota akka jaajjuu akaakkin gandoota akka laaloo qaraa guutee aannanii leelloo keessattis egaa balaasu kan isaa waliin ga'uu jalqaban. Keessaa immoo kan nama sodaachisu nama aadaa qabaa dur akka maanguddoonni itti manitti maanguddoonni tasgabbeessan baay'eetu jira. Kanaan maanguddoonni gaafa hin tasgabbeessinaa dhimma kana oshakkii qabaatan jedhanii keessa seenan maanguddoota dhimma kana tasgabbeessuudhaaf yaalan illee manatti deemanii asfaraarra'u manatti deemanii sodaachisanii akka isaan dhimma kana hin tarkaanfachiisne godhan. Kana booddee inni kun gara sadarkaa sodaachisaatti deemu dubartoota gandoota koomboo keessatti nama sadii ajjeesanii jedhee gandoota laaloo baraa keessatti guyyaa tokkichatti nama torbatu du'ee achitti dubartoota afurii dhiira sadii ajjeesanii yeroo ajjeesan kanatti immoo balaasu kanniisaadhaan tokko ibiddaa itti naqanii madaajii itti naqanii gaazatti firfirsuu citaa itti naqanii mata namaa gubaa turanii mataatti kibriita qabsiisanii gubaa turanii kan biraan immoo ibiddaa achumatti bobeessanii zangii kana bobeessanii afaan keessa laagaa keessa gadi ka'aa turanii uummanni kun egaa uummata yeroo dheeraadhaaf wajjiniin jiraachaa turedha. Wal shakkii biraan
kamu yakonnya kasih kanan tu jika kasih memotong tajam yang rata dan gigi sama tu, adunu korikan itu akan jadi takar yang mungkin dengan johnny aje cakun namu tergerarati rawat cuda karena si dua cahat jitu goccha aje cakana kerawat cahat jitu kami goccha kasih okis gamta kasih ume cahat jitu kami kami tina no dalle wabrati ste dalle sedi kesat kami kena kami sejose deh maju warakan apa insina akan jadi dari gamta rangkani bisa boda namu jolek ero udah kita so orang orang kita berakar gerala tu bahasa yang kaban amma jinma kan rapi akhir mati jiraci sudah dah jinma kan abbas sekarang ini mau dia senang sinkesen akar ada tu arah wata mukanya jadi tiada kafe ada tu bahasa jiraci sudah dah sana jinmi orang dah bisa boda tahu boleh cari sama anak anak sebentar lagi amon kan jeggesen gandio kan anak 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 kita jarang mani ti opani kan ini jero ya energi tu alkan alkan dah ini kan sana baca kan arah wata kan aku kan jarang ini jero ama ijara me jiru tu jira yote jechun kamni ijara me kun kamu mahawasati miti kayo maljir yoki ergama maljir ufkan ijara mani rak amon ijara mani jira mani kun yok amon ijara mani jira ate mok amni bulchin sana anno sana imma kana malip chalise ilale hangalubbun namo thaga kana gaga amarragaw kabenya heddu nangabar badao malip chalise kamni bulchin sa kamini shakki kesa jale kamni kun humna abdaati yok amo humna duga ibu ki jira umma sakana waliki busa jira umma kun akkani wanyate akkani gara wal-wal lalu kan jadi syakitnya saja lain itu ko bukitnya tiada di dalamnya jadah sahaja itu bukit itu ambisius sedang desa jadi itu konjen angge umumnya kasih tiada wal-wal lalu saja rukana erat jekaji raja ramane bujat itu ko dewi jaa karena jadi ini kursada namu tak nak tahu ni jalan yang surati kecik fansa cahani jadi jolek ero yaitu jar siste jolek ero sahaja desa ni tu eron ero kan itu jar sahing kamu sahaja desa mirgan kamu eron tak sahaja sahkan jalan nama je kami tu cinta mu kalau tak kena undang dia, karena aku wari ijaran itu duduk bersani, hukum itu aku akan jiru tiar gini jira, hukum itu angkat kasun. Kita umat orang mau nanya kan jiru, asalnya jangan duduk di jira, wanita kan dihura ada naji jira, kan jadi tu syakiknya sangat banyak jira, mana karena aku wari ijaran itu hukum ni ada sendiri, mana kan jadi syakiknya. Hukum ni ada gafajen, hukum ni ada aku ni wana kafura, yokis wana damiti, hukum ni ada tidak kena tijet, hukum ni ada aku ni madi, ifa bahasa yo depan nak korat tete, nufi muda desa, hukum ni ada ada gafajen nu, ama orang mau tanya tu orang mau ketika ini jatuhlah mo orang mau mengerjakan dah kapan tu jadi jatuhlah sekarang tu itu nuguh tu. Karena ketika ni sihir rumah ni kuni karena anda acuh mati dalam negu dana universiti orang ganis umur tu mana garut roni. Jadi kasih ini jadi umur ni kuni gasa magala rasti namun ni absor rumah kesat ini ada yang jiratan umur tak sah tu. Karena mo umur nanti kuni dede umur tu mungkin jirat jatuh karena diri orang kita karena umur ni kuni kalau sa amalan ini kami karena anak berat kesat jadi sejauh sahaja ramai umur ni kalau sa negara tu. Hala ini dekne ni jiran sertifikat kan sedudukan tu, kami tak tahu kamu borso yo kawat mana kan di sini tu. Mana pun dalam apa ini soda, cerah soda. Amma cerah si soda tu, capu kawat si soda tu, manggut dia si soda tu. Karena mad bugo tu, nama ni dia jiru jiran ini kan sah dari ini kan natural. Yo akaste, namun ni hagam malu bunsani darbani ganda esa katani makasani nuf kasu dan dia salah. Ganda tu sani si timun ganda, bayi nama tu dua ni si barit dale ganda tu amma nerasa gua jiran. Maka kami juga mendengar baru kami dalam pasi kami mendengar nama saya di dalam toko abah ruta kami ti berarti nama warga kami sedikit kamberan itu bukannya syubriti ini kamberan itu nama lalu karasi berarti selama maka kami dia pun mendengar jadi mungkin beberapa orang dan dari lutimo nama saya afuri mira afuri sanisi dan dia kumpul semua nama saya di berarti toko fi mira lama dan dari lalu kasutis Ira lama, janda anu jiran mesti dibertukan lama. Janda agalomik jiran mukesset, lama toko. Janda wale riba jiran mukesset, namota sabitu akadua ni. Ada apa sahaja yang jero, kamen riba manusi, kamen mira manusia, karena sudah cuman dah. Kamperan janda sabda dah mukesset, ija nama kesi sabasan, nama lubu ranjuru, ija salam kesi sabasan, berbagai gal. Budak gal itu, satu seluk kini teh. Tole, ya depan muda gal sajiran, nama si kapisa ada rarat jeda. Aye negas negas. Ayen dawa tota kenya akuma arman olitit agesani sagalen agaati turtan godne kellam wallaga ana dalle wabrafi dalle sadi kesati lubun namote heddu gagamud isakana dugda duba icitin sa mali kanjeru makaballe si addada jeru jiratoni mega imma kanaratti akuma jalkabatti simbeksise kesummota lamakabanne diyanne kesummoni kenya enyu akatani fi esatti akadalatan nuttimu me jalkabatti makankesan enyu esatti alattani
mee isa kanarraa ka'uudhaan wanna mudateefis dhaamsa qabdan asumaan osoo nutti himtan. Lafa inni dhalatee daallee waa baraa lafa dubbiitti ta'e sana. Achuma tannarra dhechuma tannarra dhechuma tannarra waggaas jaatamaaf achin taa'e achuma naannoo sana. Naannoo sana jiraadhe achuma taa'e. Sabu dhiira kan adda dhufee waggaa 25 immoo jiraadhe malee 20 immoo jiraadhe malee adama nama waggaa 80 oliiti achuma taa'e maqaan koo immoo nagaasaa xintii makkoo jedhama. Lafi dubbiin kun ta'es immoo kaarroo makkoo sana idduma sanatti ta'e. Kana sii deebiseera. Eeyyeen tarii achumaan tarii akkanaaf kaastaniif gara waggoota 60 iddoo sanatti kan isin jiraattan mudannoon akkasiin yaadattu laata mudateera? Mudannoon akkasii bara afurtama keessa matsaafatti tokko maaloo aduu ragastii moo maal jedhu kookabii namaa ilaalladhanii matsaafamu xinnoo tokko bibbitatanii namoonni. Diidaa dhufanii bibbitataniiti seedhaanii haadha kee anatti miidhamaan jedhanii yoo namni haadha isaatti immoo kun abaluu budaadha abaluu kana ati immoo hojii akkasii si ta'a jedhanii jireenya namaa keessa lixanii nama ofuma isaaniitu iyyuu warri jiruun qabne waa'ee jiru garmalee misliidii nama godhanii biyya rakkisanii jennaan yeroo sana maanguddoonni biyyaa yaa'ee abbaan gadootaa yaa'ee namoonni biyyaa yaa'anii dargaggoonnis yaa'ee gaaddisa taa'anii dubbii kana ifatanii balleessanii namoota akkasii kan harkaa macaafa isaanii fuudhanii cilanii achumaanitti dubbiin sun achumaan gab jedhe waa budaa waliin jechuun maqaan walii xureessuun yeroo dhuma sana hin ture waggaa bara 40 keessa jaarraa 1940 keessa. Ture na yaadadha. Mee atoo naannooma jedhame kanatti dhalatte mudannoo mudates akkamitti ilaalta maqaa keessachumaa osoo nutti himte. Tole galatooma qophii kan irratti na affeeruu keessanii fi anis immoo waa'een gammadasanii wajjin argamuudhaa fi maqaan koo Tasfaayee Huseen Masqaloo jedhama. Naannoon itti dhaladhe Daallee Maabaraa isaan himaniidha. Magaalaa dhaladhe Cankaa lafa jedhamu waradaa ta'eera jedhu Cankaa magaalaa jedhamti. Qabaleen keessatti guddaadha eegguu kofalee qabalee jedhamudha. Mee egaa isin irraa eegalu mee odeeffannoo dhageenyeen naannoo sanatti lubbuun namoota wareegamaatti akka jiruuf qabeenyaan barbadaa'atti akka jirudha. Mee dhimma kana akka nama dhalataa biyya sanaa ta'eef isin immoo tibbuma kanayyuu biyya keessan galtanii daawwattanii deebitan waan ta'eef hagam odeeffannoo qabdu wanta kana dhageessaniittu yoo dhageessinattaniittu ta'uu waan akkamii dhageessani? Ani egaa waan kana hin agarre yeroon achi jiru biyyi nagaadhumaa wajjin hin jiraata ture. Dhaqee mandara sana yuudhaqee ilaaleera. Nagaadhumaa wajjin hin jiraatu namoonni. Garuu gaafa xumqataa leechan ture. Gaafa ergan biyyatti galee jalqabe dubbiin kun kunuun egaa waggaa meeqa taa'ee 40 kaasee waggaa 60 waggaa 70 booddee. Erga hafee nagaa biyyi ta'ee waldaan kiristaanaas biyya keessatti waan gaarii nama barsiisee hundumtuu jaarsoliin biyyaas ka'anii biyyi keenya kan keenya ta'ee yeroo waaqayyo nuu deebise jennetti kun ka'uu yeroo dhaga'e gadda guddaatu natti dhaga'ame. Dhuguman siin jedha hirribi ija kootti dhufuudhe dhukkuba guddaa keessan gale. Naan aare baay'ee maaliif yeroon kun yeroo waan akkasii kaasan miti yeroo tokkummaati yeroo tokko ta'anii mirga ofii gaafatan yeroo ijoolleen keenya mirga see gaafattu yeroo jaarsi keenya mirga isaa gaafatu yeroo kana keessa kun ka'uun baay'isee nagaddisiise baay'isee dhukkubarra na buuse dhugaadha amma yoon sitti taasisu kanallee boo'icha na qaba. Maaliif boo'ichisi qabee warri. Wanti kun isaan mudate warra biyya keetti sasfuulii ta'anii hojii isaaniitti jabaatanii biyya ofirraa hafanii nama gargaaran duwwaadha. Warri salphinni kun isaanii irra gahe warri maqaan isaanii bade kun takkaa nuyi hin dhageenye waan akkasii biyyi nagaadhaan wajjin hin taa'a. Nagaadhaan biyya wajjin taa'u kana waan walitti naqetu jira malee attamitti namni waggaadhaan waggaa kun asitti bara 40 keessaa jalqabee. Beekansi hin jedhamiti waggaa 60 keessa jira 70 keessa takkaa wanta akkasii hin argamne guyyaa
saa faraqani halkan faraqani mana namaa dalkani makaan waa balleessanii makaan waa turreessanii lubbuu namaa dabarsanii mana namaa diiganii mi'a namaa saamuu jechuun kun yeelloon ma guddaa nan qaana'an nan qaana'e biyyi dura qaroome deebi'ee booddee yoo akkas ta'u hin mana qaanessinaan dhuguban siin jira qaanii guddaatu natti dhagaame leeyyoo guddaa natti dhagaame. Meega ati odeeffannoo hagamii qabda dhimma kanarratti tarii waan dhageesse amma sagalee namootaa waliin dhaga'aatti turre dhimma kana giddu galeessa godhattee akka dhalataa mucaa naannoo sanaatti hagam odeeffannoo qabda dhimma kanarratti wanta mudate kana jechuun maatiif bilbiluun jiraa firaaf bilbiluun jiraa haala biyyaa qorachuun jira waan ta'eef hagam odeeffannoo qabda maaltus mudate. Galatoomi odeeffannoo ragaa dhuma ta'een qaba. Fakkeenyaa fi obboleessuma koo kan natti ani lama fadhadhate jechuudha mana isaa keessaa gadi waamanii halkan akka biyya Itoophiyaa sa'aatii 8 akkasitti sa'aatii 2 jenna gara bariitti jechuudha haadha manaa isaa cuubeen bakka 3 waraadanii morma seekutanii lafeetii harkaa mirgaa caccabsanii amma du'aaf jireenya gidduu jirti hospitaala Dambiidoolloo ciiftee jirti yoon isa achi geessu immoo. Mana isaa nibiratti waan inni qabu waan inni nyaatu waan inni uffatu waan irra ciisu waan tokko mana keessatti hin beekne waan itti bishaan dhugullee hin beeknee fi hin saamani. Naannootti immoo namoota manatti gubanii haadha manatti gubanii ijoollee fuutee bukkee bukkee jirtu immoo isaan lubbuu isaa duwwaa mana irratti gubnaan lubbuu isaatiin fiiganii baqatanii kun qabalee eeguu kofalee lafa jedhamu lafa guddadheedha. Naannoo iddoo laaloo qaraa kan jedhamuttis immoo nama 3 ajjeesanii tokko amaatiidhuma obboleessa koosama jedhuuti tokko immoo obboleettii amaatii obboleessa kootiiti tokko immoo nama guddaa hojjetatee bulaa nama biyyaa qotee bulaa jedhamudha nama mataasaa ga'ee ollaas ga'ee biyyas ga'u ture inni achumatti ajjeesanii inni kan immoo baqatee magaalaa qaaqee jedhamtutti galee jira jedhani. Ayyeen daawwattoota keenyaa daawwachaatti kan jirtan kun qophii addaati. Qophii addaa kanaanis keessummoota 2 qabannee dhiyaannee jira. Dhimmi nuyi irratti dubbachaatti jirru immoo keessumaa naannoo Qeellam Wallaggaa Daallee Waabiraatti lubbuun namoota hedduu gaaga'amee jedhu jiraattonni naannoo haaluma wal fakkaatuun qabeenyaa hedduunis barbadaa'eeraadha kan isaan jechaatti jiran. Dhalattoota naannoo sanaa kan ta'aniif amma immoo biyya Ameerikaa keessa kan jiraatanii maal gorsu dhimma kanarratti nageenyaaf tasgabbiin akka naannoo sanatti bu'uuf isa jirudha. Isaan kun asxaanii gorsaatti jiru. Manguddoonni naannoo abbootiin gadaa akkasumas abbootiin amantaa naannoo sana jiran qeerroof qarreenis ta'e gochaa kana dhaabuuf maal hojjechaatti jirtu isa jedhus gaaffii qophii keenyaan isiniif dhiyaatu ta'a. Maarreen gochaan akkasii mudateera akka manguddoo Oromoo. Ganna 80 ol jiraatetti bu'i bayii jireenyaa hedduu argitaniittu biyya keessa waggaa 60 akka jiraattan biyya kana immoo waggaa 20 ol akka jiraattan dubbattaniittu mee isa kana faana wal qabsiistanii isin maal gorsitu jiraattota naannoo sanaas ta'e qaamota bulchiinsaa sadarkaan jiran akka dhimmi kun xiqqooshee tasgabbaa'uudhaaf. Egaa. Wanti akka jaarsa tokkootti akka nama gadamoojii tokkootti nama gadaasaa fixee gadaa ilma kootii fixee nama waggaa gadaa ijoo akaakayyuu kootii keessan jiran. Kanaaf utuun biyya jiraadhe wanta isaan gorsu ammas immoo wanta isaan gorsuu danda'u dubbiin kun akka inni akkasiin bal'ane gochuu hin danda'u jaarsoliin biyyaa qeerroon biyyaa. Mootummaan warra biyya jiru ijaaramee biyya jiru dafanii dhaamsuu hin danda'u. Utuu dafanii hin dhaamsin dubbiin kun babal'ate kunoo caamotti jalqabee achii ka'ee laaloo qaraa dhaqee achii ka'ee biyya kee tamsa'ee cankaa dhaqee eessa ga'umsaa kuni baay'ee jara kana warra biyya harka isaanii jiru warra biyya eegan maanguddoota biyyaatii fi warra biyya bulchan sana. Baay'een komii irraa qaba jara kana dubbiin kun hamma ni babal'atu taa'anii eeguun isaanii akki nuyi kanaan duratti turre yeroo dubbiin kaatu damnee dhaamsinaanne tuusee hin bal'atin akkasittiin biyya durii eegaa turre amma kun hin hanqate hanqina kun hanqina bulchiisaati
dubbiin kun immoo hundaa ilaalu yeroo kana keessa yeroo kadhaan keenya nu waaqa bira nu ga'ee waaqa nu birmatee biyyi lafa nu birmatu kana keessa yeroo kana immoo caalaa tokko ta'uu qabnu yeroo qooda silaa caalaa tokko taanu humna walii taanu amma humna wal buusuutti kaane inni kun ana ergaa wayii of duubaa qaba jedhee amanan gara koo kanaaf isin warri biyya keessan yeroo balleessitani yeroo arfaasaa keessa yeroo silaa qonnaa qotan keessa. Walitti duultanii beela ofitti fidaa jirtu badiisa ofitti fidaa jirtu ijoollee warra maqaa balleessitan kun ijoolleen isaanii tamaaranii digirii fudhatanii kunoo abbaa digirii ta'anii hojii gurguddaarra jiru amma jaraa wajjinis koomee lixan nama hundumaa eessuma jaraa wajjin durbii jaraa wajjin koomee lixan dubbiin kun fanjiidha akka fanjiisaa yeroo eeggate dhoowwuti kanaaf waantina namni gorsa kennu. Abbootiin biyyaas jaarsoliin biyyaas qeerroonis qarreenis walii galtanii al tokko biyyi kan hunda keessaniiti waan ta'eef biyyi kan keessanii keenya miti keessaa galaa jirra biyya keessan kana warra wal lolee araarsitanii dubbii qabbaneessitanii hojii keessan akkatti fuftaniinis hin galadha maqaa waaqaatiif maqaa lafaatiinis hin galadha maqaa salgan booranaa salgaltam gabarootiinis hin galadha. Adaraa tokko ta'a diina keessanis mirga keessanis hin sarbe dura dhaabadhaa malee wal dura dhaabatina maqaa waliin balleessina kun caba guddaadha keessumaa biyya keenya biyya manni tamaarii dura dhaabatee dura qaroome kanatu deebi'ee jaame kun na gaddisiisa na boosisas baay'een gaddan kana adaraa walitti birmadhaa. Ani warra abbaa gadaas immoo kan inni yaadachiisu gubbanumaa ka'ee guutummaa oromiyaatti warra abbaa gadaa ta'anillee birmatanii dhaqanii saba kana gorsanii horii qananii dhiigaa walitti araarsanii nagaa akka buusan kun akka ta'u adaraan jiraan isaaniinis inni darbeeraa egaa hundammoon dubbatanii duddan dhungatan jedhani kanaafu. Wanti dubbachuu malu ani narkaayyuu babbade waan dubbadu wallaale yeroo isaas akkan itti haasa'us nan dhabe namni du'e kun warri du'an kun warra mucaan isin laaloo qaraatti duute suni natu guddise mana kootti guddatte abbaa naatirraa abbaa faatirraa duunaan ijoollee sadii fuudheen natu guddise anatu heerumsiise. Ani waan angoruu nan wallaale gaafa kana dhaga'u anumarra ga'e kun jechuudha anarra ga'e. Mucaan inni qanaa shumuree jalaan biyya keenya inni namni isaan mana balbalatti dhiiga isaan dhangalaasan kuni abbaan isaas akaakayyuun isaas innis biyya qabee warra taa'u warra utubaa biyyaati warra of danda'anii ofirraa hafanii nama iyyuu gargaaran inni immoo adeemee iyyuu mana tamaariifaa ijaara gimbanyaadhas anaatiidhas qottuudhas waan hundumaatiin isaas fuulii kan ta'edha. An dubbiin kun hinaaffaa natti fakkaata goomina natti fakkaata gamanaas gaaddisaan garii kan jedhamu nama ijoollee tamaarsifatee ijoolleen isaa digirii qabdu nama biyya gargaaru nama sangoota gindoo torba gindoo saddeet qabu nama kuntaala buna duwwaa kuntaala 100-200 bu'atu nama kana nama biyya keessatti sas fuudhii ta'ee nama liqeessee biyya qabee jiruuti biyya keessa ari'u agartee biyya keessa ari'u maqaa balleessanii nama akkasii kana. Amma gurbaan tarfaasa bulchaa jedhanis ilmi bulchaa gaachoo ilmi gaachoo goffee zara warra nama iyyuu araarsu warra biyya iyyuu qabee taa'u isaan ilmi nagarii biloo jeetoo warra nama araarsu warra biyya keenya qabee taa'u warra nu guddise jara kana biyya ari'u warra amma biyya qabee taa'u warra cimoo warra qotiyyoo dhaqanii biraa fudhatan warra sanyii dhaqanii biraa fudhatan jara akkasii kana kan amma rukutamaa jiru. Biyyi keenya diigamaa jira jechuudha booddeetti deebi'aa jira jechuudha kanaaf adaraa waaqayyoo waaqa sodaadhaa walitti warri irra keessa jirtanii lammaa kaatanii hamma gonaatti warri ijaaramtanii jirtanii yeroo kana keessa birmachuu baannaan isin dhuguma oromoo wakkaltan miti nuyi warri mana gurguree biyyatti gallee biyya keenya lammaasif na jennu iyyuu isin amannu kan kanuma kan hin dubbadu kana caalaa.
Hato ulfada raga abjuke san arga sinjecha mega atis alatana no sanat isan ammat amati kanjiran mangudo ganna sadetama ol lakof san yokis waga sadetama ol tanida. Tari atimo namagayesa a hala mudatimo kubakabda kaste tele. Sakarfana wal kapsiste maldamta malis gursita tari warin kalatidan kara romia media network sidawacha tijirani. Amalida wale galata gudda jeda. Wanten in amundura warin in no gaddakom himachuarwada gaddinamadu yerokana makak erro tinitu wankasi ojetu keron kana bobbe enjiru wank erro no jete wanka gari wambay agarre wanda genius kabna keron kana kesa mitikainitu bobbe enjiru kana kesa sarkankabu kunna gaddesisa lama famo wanten angaddu yerosan yero akuma sanjirani amantin nanu kenyi nanu sadi nanu chankakana durufe alani bate wagad eramiti akabeng kunya sanutti manitti ijina makarome amanti danjawate barumsane bayen mekenya sokkeira warakan calatuchu saati kana bodde egeiron era kana addebine bodde tidebine tane makantane walati dibne utu makagareen qabaati makagade walilanne yeroni walbal esinu yeroni walsamnu yeroni walajjem tawuhin qabu amantin wanjabate jiruf yaadam majedamu kun makana maturiyamu kun amanti wajinis falla wali wajide majechu kaina magafad dokuma san duran dubataniyu abbota amanti abba gada abba langa samon nanno sanajir hundumtu namota kana warra kana yakke yakakan umina maratti wal barbadani tonnajal sirana karabusan siraka adabu namota warra madaye kana waralu bundar be kana mo ararbu e nagambu e akana no nanno saneta kasande bani jiratan akano godani gafad etansu dani yero kana yero nu ijikenye nu bana mejenne waqayones galate fanne maliyu ta romon no flamera president ngi romoda prime minister ngi romoda ni warbi ambaje romobi amba ko nuga dadabneira me wan qamnu qablanne mane qamnu le gurgure be kenye to wajenne biyas waatani office jiran kanjen yadature yero biyakas walfaleste woromto jinjirat wagaja atama torba atama sadde atama suddom wajinyaati duge walitwirmate danga danis sagara fukaranna danis e karadda dati walitade addebe makakan walitiddebe makanka watin kana walakenne walbabal lesu garan kesi mamadaw numo warbi amba wagade raturre akamitin gallina mota kana giddu to wajenne ofi kenyas jiranne samno talam mi kenya wajin jiranna yada jidutu gafini ta ayro baye yiro kana gamachu gudda qamna kana moro moto kotti garu gamachu kenya tu gaddat debi tu jira jechu malin samno namman be kuna anno kenya ti ani aso kunni namo wagga soddo wagga kuraja wajin jirate te gababar matu jechu obolesa ko marza ka goran jeri makane ga ndaw jolle jana makabu nama wagga ko sadeti woli adamana sawajin mandro sana ke taa jichud obolesi ko mon ababe ye tintira ka ejin du fenan no dan du fe male di da wonum de gachu jirat garo adamana addo bra fu de male anno santi fu de male enna qabale madadda jichud warada madadda jichud nama tokko enna no ama nama tokko amanti dan stokko ka baali adan kenya stokko yo kunta elle wal gorsani abban kesi walda kadate kadannadan hafur setan alna maraba samale namito ko yonam mille wa makagade qabate makasra nammi karmara deemu namajesu karmara deemu kana matmatanse namtintane yejo namtintane nama kara na hojjete bulu namajirate bulu namajolle sa guddufatu yak naye najesu sehirati diyase yo biye technology jirra kamera ile foto kafate yo foto lindande yete munamalla mo kinna masira ragada ko pefate nanno jirutti motumma jirutti dabarse raga wajinime motumma nanno jiru jarota kanawame yo tonno jada ole go jene ilale dubbika dugada mo soba jada ilale bodde tonna jala olcho male nem akumarge namana jesu jechudo akumarge namaka horitina mankalo jechudo amma sian akahoritina mankalo kanaf wantin amsa nanno tidamu yeron kun yeronu wajin tokotane dina kenyi waranu qalajiru wara jolor deemtu qalajiru wara kenna rabbitin umen nusama jiru nusamu dabes qiye fata jiru irada banu damale
yeroo ni mana kee walii keessa deebine wal saamne diina walii taane ollaadhaaf ollaan diina taane obbolaaf obbolaan diina taane wal lolluu miti yeroo isaa miti yeroon kun yeroo ni tokkummaa keenya isa durii caalaatti jabeeffannee wajjiin hojjennuudha wajjiin jiraannuudha fuuldura keenya bal'ifne ilaaluu qabna hojiin amma hojjetamu kun maqaa wal xureessan kun waatu booddee jira hangaa final tokko tokkonatti dhagahamu duraanoon turre maaleef dhiyoodhuma oromoo piraayim ministirii argannaa maqaan kun kaate yaada jedhufanitti dhagahama waatu booddee jira yaada jedhu sammuu duubaa jira qaba jechuudha namoonni wajjin nyaatee wajjin dhugee wajjin waldaa waaqayyoo tokko dhaqee wajjin buna wajjiniin dhugee waggaa dheeraa wajjin taa'e har'a maqaa wal faallessuun kun waatu booddee jira jechuudha dabalee immoo warroonni kana hojjetanii nama qotee buleellee mana isaa quufachuu hin dandeenye natti fakkaatu akkan dhagahutti nama jireenya gaarii akkuma keessa lebbee tokkootti jiraatudha warri deemee harka mana namaa reebee nama saamee jiraatu kun jechuudha kanaaf namoonni naannoo sanaa hundumtu kan nagaa dhaamu adaraa jedhee himadhu amantiinis abbaan gadaas abbaan alangaas qabalee bulchaan illee namoota walitti waame araarri bu'ee namni qeeqee isaatti deebi'ee nagaan akka bu'u akka nu godhan hin gaafadha. Ayyeen daawwattoota keenyaa egaa daawwachaatti kan jirtan qophii addaa keenya gara xumurootti kan nuyi jirru dhimmi nuyi irratti fuulleffanne immoo gochaa baay'ee sukkaneessa naannoo qeellamu wallaggaa daallee waa baraaf daallee sadii keessatti lubbuun namoota hedduu wareegame qabeenyaa hedduun barbadaa'e namoonni hedduun qe'eef qabeenya isaanii dhiisanii baqachuuf dirqamanii kan jedhu irratti kan asitti dhalattoota naannoo sanaa ta'anii fi manguddoo kan ta'anii gorsaa jiranittidha keessumaa wayita oromoon waan akka biiftuu barii fakkaatee tokko muummicha ministeeraa oromoo argate waan akka gammachuu yookiis boqonnaa haaraa tokko dhandhamuuf jirutti naannoo sanatti gochaan akkasii mudachuun hedduu nu gaddisiiseera kanaaf qaamni bulchiinsa sadarkaa aanaadhaa kaasee hanga godinaas ta'e oromiyaa hanga federaalaatti rakkoo kana itti siqinsaan furuu qabaa kan jedhu dhaamsa dhalattoota naannoo sanaa as Minneapolis Saint Paul kan jiraatanidha marreen egaa naannoo kanatti dhalattoonni jiranii qomoon biraa yookiin sabni biraallee akkan jira yoo xiqqaate gosa oromoo lama akka jiranan qoradhe jechuun gosa daallee akkasumas laaloo jedhaman qomoo biraas kompileen gochuu yookiis hamachuudhaa hin dandeenyu mee isa kana faana wal qabsiistanii isin gara dhumaa irratti gorsa manguddummaa akka isin gorsitani barbaadaati mee isa kana irratti maal gorsitu maaliif qaamni bulchiinsaa dhimma kanaaf deebii hin kennine kan jedhu jiraattota naannoo dubbisuuf yaaleen ture isaan kan jechaatti jiran koomaandi poostiidhaan bulaatti jirra qaama bulchiinsaa yoo gaafannes nu jalaa callisu kanaaf rakkoon kun akkas baay'atee torbee sadii lakkoofsisee jedhu mee isin maal gorsitu dhimma kanarratti waa gorsaa ta'a xumurme. Ilaa agartee komaandi poostiin jedhan kun nama afaan keenya beekus miti nama nuyi dandhee dhimma keenya itti mannus miti dhimma keenya durumaa oromooni seera gadaatiin bula akkuma kanatti. Akkuma sanatti wal bulchaa turre walitti birmannee isa hamaa hojjetu hamaarraa dhoowwine isicha miidhame immoo tasgabbii uumneeti biyya kana akkasittiin bulchaa ture hamma amma dheen gaddaan itti gaafatamu qataachuun jiran hamma sanatti nagaa ture bara waggaa jaatama guutuu nagaadhuma numatu qabbaneessa mangistiin nufee nuun qabbaneessu durumaa maal attamitti amma qabbaneessu dadhabne jaarsoliin attamitti dadhaban maanguddoon attamitti dadhabe jaarsa qeerroon attamitti dadhabe biyya isaa qabbaneessu. Yeroo inni dhufee isa tokko ajjeessu kunoo laga cee dhufee maqaa namaa xureessu ateessaa beekta nutu beeka malee ollaa keenya nutu beeka sirrii wanti galchuun jiru jedhanii ofirraa deemsanii ofii isaaniitti gaaddisa ta'anii nama balleesse dhuguma balleessaa qajarreen kun qabu ta'e kana kan nutti balleessite jedhaniini fixachuu hin danda'u turan hin danda'u nama waan bireemii goonu hin qabnu karaa kanaatti namni waan bireemii goonu keessumattanii warruma naannootu qabbaneessuu qaba naannoon immoo yoo dadhabu warra. Sadarkaa onaas waradaatti tiraa ergateeti humna ergatee humna dabalatee isaanumti nama waammatanii qabbaneessuu qabu utuun akkas hin bal'atin akkas babal'isuun utuma taa'anii ilaalanii babal'isuun kuni warruma biyyaatu irratti komatama kanarratti warrumti gararraa jiraniyyuu dhagaa dhaga'uu qabu waan kana biyya keessaa nama qabu miti.
definite ago definite amsu definite bragau dan dau kana bijabul chujachan male ergadu han tundum tu bare miti dubin kan ojetam utuin bari male gavto ko yero tigren kum biyakenya kesagalte waran tigre ku dalama kabari boji anina tifidan yawana natu geggeza tur geggeza biyasan anturen notu vidani inqalla na inqaltani yokalle dubbi guddatu rufa kalaman kenya kunisin bada na miti gira baaye dangala joleti kana ku dalaman se amqajemne kawesel ka furanne malnu goda dubbin kuni warinu rajiran ugar rajiran ufani hamurte sanjeredan halkan e gabulle jeragan buru waragara ranu ugar rajiran itti nama ergine namikun halkan de mere ke jara fide rufe jar ufani nurka fulan fayyazan utu gabasan jara sar kallere de dubbin badesila la akasisini ti biya e gatur ro e ngadum gabat gre nufte kan silab ikenya baye tu digina marangala nu kabbabani juru jar warani kuma shantabata nu kabbabejir amma namaku da magalu mal nu goraga biye fici su bi de kunse kan habdi ne akasiti bordu bingu gare da ya ni dina yu inisu dota do intaneti do kabbabani ka irka kabbabani bodde namato ko jesu gatin kab gatin ma kafalci abba nikun mo nama nagabu sun cubu mali kaba nam mina gabu su qesi mare ga war ma tafa kana lallaban kun wore dubiwa ka rubatan kun bir matane nu ajesa tu jarani nu qalati jar kana qalatu jar indanda uturan sheki gurgudan kun indanda uturan olchu nama guddan da ke jannani jolle wori sharabben kun indebiti debisu atamitira dabu mo atamitir da ta ga fachu da dabu disaba tol bilbilani lamat bilbilani gafatani abaga da kenya de enu sambatotin bayana sambatotin bilbilani bilbilahu disani over kaga bidi atamitu bin kuna gazo ballata mai nuwan takasi enu yala baran nu war an gafasa ne jala wan kana baraniru akad babal ibniran wan gare kun yo biya kesat biya turu atamitu kana gol mucana ma bolan sarum de kuni sabab bi summa ormotivi rakkata na ture hamadu ati jumbu chansalle barhaddi harkaru e busaran amma mo nama kanati bola samojusan nkanane in nama wa isani go lem bekan wulata bisi le zubinsa nama sani jere du embekan nama sani jere barhake sagale embekan wan to ko rakkata mi di buchansun kan barake sagale oromo bili som suraf gare male ballesa do ngob wo of dadda be met buna qabal lefa qab balafat lefa do qab buna do qab ojgale mu cani nani abansa do nan fure burasa wajin gudduse gono jole na mawri duanguni worra manakoti jole ko wajin gudda tani sanyi kenya lalo dafi lalo bicara ko wole wajin jur namidi da tokkuru ke sanjur erga gani makan koni kan hunde kenya te oruguma jarisuna kastani nu ndum to kasuma chura enyu kesanof mariba banke jaga kayun ken tokko namor manu kesanjuru lafu makenya rafa bakenya rajira ndum to abalu mazarata allavum bi yasarat bi aka kayun sa aga bi ne yasarat lati waggadi bame gadi bator bari basade irata ke seta chumati di balbalak hetina mirwa dur mali wala na jesi warin tamare niyo amma noi mana tamare da amne kuno warmi sioni kana america machine kana presbyterian church kana wajini wal wal isavne di achita aeroplane lebue mani tamare le da bate utuna minbarin utu qaqe tik waradati mangisti mana tamare inda bani mana tamare da bani dosanati ijolen kun utedi mana tamare sanati ne mata marani warramdu angon nama gimbenyota nama anatota wora mana matamari le jaran debani nama wori furatani isan kanati isan birqi kanati wora argamne kan wora kasi ajjesu jolle taisa shubure jolle obo shubure tullu wora namni mana saneti minan furatanya ta gannagan yerobelo minan ka utina misanen kitatunjiru qonnatina misanen kitatunjiru hojihar ka ujechu utina misanen kitatunjiru
kuni gomattuu kana godhe malee amma gaaddisa kana gariifan biyya keenya keessaa namni isaan qixxaatu hin jiru waan hundumaatti horii tursiisuutti horii horsiisuutti yoo horii dhukkubsatu manatti galchee akkamii fayyifatee saawwa shantama saawwa jaatama qaba namni kun nama kana isa biraa fuudhanii qotiyyoodhaan qotatu isa biraa sanyii fuudhanii facaafatu maalumaaf nama hojjetu of keessatti nama guddatu jibbu attam jibbu maani wanta akkasii. Haa ta'u egaa ulfaadhaa dhaamsi keessan isaan ga'eera mee ati gara dhumaarratti maal dhaamtame. Dhaamsiin an dhaamu sabni keenya jabanachuu qaba. Yeroo halagaan dhufee nu keessatti guddatu akka waaqatti waaqessina afaan inni naasa afaan keenya barsiifne namoota biyya adda addaatii dhufanii biyya Oromiyaa keessaa yeroo isaan dhufanii darajaa bishaan waraabuutti darajaa kophee hodhuutti ka'anii. Hamma abbaa fooqii gaariitti eenyu agarra ani nama beeku baay'een qaba garuu yeroo namni keenya ollaadhaa bukkee garsii garanii akka ijattaafatee gabareessa ta'u qotee bulaa abbaa daldaalaa ta'u jajjabaatee mana isaa ijoolleesaa ufuusee ollaa isaa wajjin nagaan jiraate akka nama tokko jiraachuu ba'u hammeenyi walitti kaafna hammeenyi ka'u kuni dudduuba isaa waa jira kun beekamaadha maaliif kanaan dura hin kaane. Eegumani dhiyeenyuma jajjabaannee biiftuun nu bariite piraayim ministirii haaraas arganne oromoodha piraayim pirezidaantii keenya oromoodha nuyi warra hambaa jirru hin galla jennee yaadne keessi keenya gammachuu qabutu hamaqaa kanaaf wal fuudhanii wal qalu wal ajjeesu kanaafi kun dhaabbachuu qaba yeroo naannoo keenyatti baranne jennu harfa baakoo duwwaatu na barsiisee miti ollaan koo na barsiiseera naannoo soosaayitii koominitiin keenyatti guddadde na barsiiseera. Anis waa irraa bareera namoota kana ilaaluu qabna namoota kana yaallachuu qabna nu barsiisan jedhiin fudhadhaan nama bootu baay'ee naannoo kooti jechuudha qabalee egguu kofalee lafa buleessi koorratti jireenya isaa egaa akkas ta'e sidee duraan dubbadde sana achi lafinitti guddadhe caanqaa magaalaatti dhaladhe namoota waggaa jahan dura biyya dhaqee ilaaleen ture namoota kaanan dhabee kaan immoo dulloomaniiru kaan immoo rabbiin agarsiise argee quufuun dadhabe. Garuu namni amma har'a gaafan kaleessa dheengadde deebi'u isumaan nama jaalladhu fa'i nama biratti guddadhe fa'i inni kana ta'e inni kana godhus immoo nama akkasiiti. Namni wal jibbee amma haadho jibbee amma akkatti garaasaa keessaa wal amatee wajjin haasa'u dadhabee amma kana kan godhe wayitu dudduuba jira. Eeyyinaa gala naannoo keenya jireenya ulfaateera amma jireenya ulfaatee har'a olaan tokko iyyuu kuma meeqa jechuun dhagaa. Hindaanqoon tokko dhibba meeqa jechuun dhagaa yooma ta'e iyyuu mucaan namaa mucuma namaati malee horii aan jijjiiramu irra hin jiraatu horii aan bitamee haadhu isaa gurguruu irra hin jiraatu horiidhaan bitamee eenyummaa isaa jijjiiruu hin danda'u eenyummaa ittiin dhalate horii gaaf tokko hin dhabas hin argatas mucaan namaa kanaafi barachuu qaba namni jechuudha namni durii ka'ee wal awwaalu namni durii ka'ee duratti wal qaqqabu namni durii ka'ee irratti wal qaqqabu namni. Dhiingaddalee kaleessallee waggaa lama sadii afurii leemiti kan wal beekani waggaa soddomaa oli waggaa diddamaa oli nama wajjin jiraatee wajjin dhugee jiru kana wal gochuudhaaf baay'ee gaddi guddaan natti dhagahama. Kan hin deete yaadda'umaa inni namoonni kun irra ga'e immoo deebi'anii immoo retaliyeeshin qiimba qaleessa jedhama afaan amaaraatiin deeffachuudhaaf immoo jara kanatti immoo yoo deebi'an yeroon kun yeroo asmaraati yeroo namni asheeta buufatu yeroo inni qonna qotatu. Gabareenii fi hokii qotee bulaan tokkoo fi hindaanqoon ammaatu hanqaaquu ammaatu tokko wal bukkeettan fidee ilaalaal tokko tokkoon hindaanqoon guyyaa 21 hanqaaquu irra teessi hammuu ciinsee keessaa baatu hanqaaquu sana keessaa garuu guyyaa 20 teessee guyyaa tokko yoo hin teenye ta'e hanqaaquun sun hundumtuu ajeessaa ta'a wuciin ta'u gabareenis akkuma kana guyyaa as maraasaa yoo darbe guyyaa itti facaafatu guyyaan tokko guyyaa lama yoo darbe yoo isa booddee midhaan qote midhaan sun midhaan hin ta'u. Akkasumaan dadhabee qotamallee kanaaf yeroo kanatti maaliif namni kun ta'e kanaaf maaliif namni keenya isa barnaa inni waggaa dhufuuf na yaaddeessaana waa'ee beelaatiin namni akkas ta'e akkasaan jedhanii nama jajjabaatu nama wuxxifatu akkas ta'e kan akka godhe immoo nama kishilibboota kan ittiin jedhan immoo maqaa qeerrootiin qeerroon kana keessaa soma hamaan qabu alaamaan qeerroos kana miti isaanis maqaa balleessaa jiru amantiis faallaa deema amantii naannoo keenya kunuunsa akkasaan jedhan. Xaalaaniin baatee waggaa dheeraan turre naannoo keenya mataa maarii banamee namni keenya baay'ee qaroome amantii sanaanis faallaa deema wanti isaan maqaa namaa xureessan kun booddeetti deebine jechuudha
primitive societies jedhe mitnu devise jechure yadiku enna kanafi kuna kadabate motumman lamma magarsa president romiyati kai prime minister abiy america yeroona mitiyetu kana lubbunama salpamiti horina inargamu jolunikenya baayetu karar jiddu ajira dina andu anisa dini sinuma dina mande ina jezaka garu amma dina di jezu to furte gu dandani tu olisani walittikani ega kuni modina fakkam karaban wato karaban isani banu da chuda dina kana samunama banani ijanama ibanani samu fa chefatani barachu kabu jechu ato ufana ayen dawato tekenya ega dawachatti kan turtan kun qopi addati qopi adda kana antari mira nama kan tukofi kan hiddu nama gaddisisu gocha sukanesa nanno qellam wallaga kan tate dalle wabraf dalle wasaditi manguddon ganna saddetama oli taani nanno sana wagga jatama abjiratani dudube sena biyasanafi nanno sana barechani bekan mira boichadan yogu mira kenya toachu dadamnu akanisin argitani marenega qamni bulchinsa sadarka anjiru maqa command posti jedun kutale oromia baddo kesa bifuma wal fakkatun rakkotu jira ega weita oromon mummicha ministera dr abiy ahmed ali argan jechudan obbo lamma magarsa presidenti bulchinsa motumma nanno oromias lelisa jiranitti rakkon kun mali furamu daddabe labsin yero muddama ammayon abanne jiaja gafa guti ofisayun abata yom isin agarra gocha kenya kanjedu komesani kan ibsanta marenega nunis qopi adda kana dalattu mananno sana kantate welistu sagalen ishe baaye kilo leta efi akamin dina gombistu kanjettu sena salamon nanno makanatti dalatte wantef ya biqiltu ko jechudan kan ishen nanno irrecharatti sirbite sirbashe isin aferudan naga isin itnam qopicha kindesun kan siwalin ture aniticha guddatati